Daawun daawun jechuudhaan labsaan kophaa hin jiraannu gonkumaa. Dosee isaa ni laalee jiraaf bulchaan addunyaadha mootummaan. Abdurrahmaan kun yeroo dheertuu miidhame malee kophummaan. Qoqqoratee nama gaafatee waa'ee jiruu halaal naaf himaa. Namni arkee waan san dhandhame ni ja'anii wanti dammumaa. Abdurrahmaan barbaada ka'ee Fatiyaa arkee ijaanamaa. Fatiyaanis akkam bareeddee walqeebalaan jarri ammumaa. Maashaa Allah baga gammaddaa wal argachuudhaan isin lamaan. Maashaa Allah baga gammaddaan wal argachuudhaan isin lamaan. Sagantaa gaa'ila misirroota keenya Abdurrahmaanii fi Fatiyaadhaa sababeeffachuudhaan obboleeyyan isaanii Atikaa fi Alfiyaan nashiidaa gumaachaniif maashaa Allah waliif isin haadhiisu jechaanii guyyaa gammachuudha baga geessan baga geenye. Baga gammaddan misirroolee arra isiniif dhufe guyyaan kana wine gaa turtan duraan jechaa yommuu nutti gayaa. Seeqaa wajjin qoflaa taphadhaa isintu waaliif battaaniyaa. Dooseen kophummaadhaa cufamtee hin gartan gaana hamadeeyaa. Horaa wajjin umrii dheeradhaa Abdurrahmaanii fi Fatiyaan. Baga gammaddan misirroolee arra isiniif dhufe guyyaan kana wine gaa turtan duraan jechaa yommuu nutti gayaa. Seeqaa wajjin qoflaa taphadhaa isintu waaliif battaaniyaa. Dooseen kophummaadhaa cufamtee hin gartan gaana hamadeeyaa. Horaa wajjin umrii dheeradhaa Abdurrahmaanii fi Fatiyaan. Gaa'ilatiin guyyaa gammachuu ijoollee qaccee ilmaan musliimaa kan yeroo dheertuu kophaa isaanii jiraachaa turan singilummaan. Daawun daawun jechuudhaan labsaan kophaa hin jiraannu gonkumaa. Dosee isaa ni laalee jiraaf bulchaan addunyaadha mootummaan. Abdurrahmaan kun yeroo dheertuu miidhame malee kophummaan. Qoqqoratee nama gaafatee waa'ee jiruu halaal naaf himaa. Namni arkee waan san dhandhame ni ja'anii wanti dammumaa. Abdurrahmaan barbaada ka'ee Fatiyaa arkee ijaanamaa. Fatiyaanis akkam bareeddee walqeebalaan jarri ammumaa. Maashaa Allah baga gammaddaa wal argachuudhaan isin lamaan. Maashaa Allah baga gammaddaan wal argachuudhaan isin lamaan. Baga gammaddan misirroolee arra isiniif dhufe guyyaan kana wine gaa turtan duraan jechaa yommuu nutti gayaa. Seeqaa wajjin qoflaa taphadhaa isintu waaliif battaaniyaa. Dooseen kophummaadhaa cufamtee hin gartan gaana hamadeeyaa. Horaa wajjin umrii dheeradhaa Abdurrahmaanii fi Fatiyaa. Abdurrahmaan baga gammaddee du'aa intee si qeebalamtee tayyaroo dheertuu kophaa teessee rabbii kan kee kadhachaa turte. Yaa rabbii kiyya na badhaasee dubartii diin irra guddatte arra kunoo harkattee jirta miciyyoo diin irra guddatte. Fatiyaan teetti arra booda mootummaan shaabbaasitti dhoyte. Mataa kee ol qabadhu deemee dooseen tee arra si ilaalamte. Manca fiqaa da'ee garkattee oofi makiinaa kara feete. Taraafikni si qabuun jiru guyyaas yooniif bobbahuu feete. Fatiyaan teetti arra boodaan Abdurrahmaan sirraa guutamte. Fatiyaan teetti arra boodaan Abdurrahmaan sirraa guutamte. Baga gammaddan misirroolee arra isiniif dhufe guyyaan kana wine gaa turtan duraan jechaa yommuu nutti gayaa. Seeqaa wajjin qoflaa taphadhaa. taphadhaa isintu waaliif baxxaaniyaa. Dooseen kophummaadhaa cufamtee hin galtan gaana hamadeeyaa. Horaa wajjin umrii dheeradhaa Abdurrahmaanii fi Fatiyaan. Gammadiyaa ukhtii tooqaalee Fatiyaa intala Husseenii harkattee jirta nama qaalee keeti ganaa Abdurrahmaanii. Bashaasha seeqeesiin taphatu kan haala isaa tolcha rabbiini. Abdurrahmaan kee jabeeffadhoo namanni hin feene saahibiini. Hayyama isaatiin malattee waa takkallee hin hojjetini. Akkasin jirannaan Fatiyaan milkeedhatee dura boodaani. Abdurrahmaan keenya atillee qalbii as deebisi meenatti. Haadhaa fi abbaan Fatiyaadhaa har'a amaanaa kennan sitti. Akkan jabeeffachuudha qabda amaanaa waan laaftuudha miti. Haadhaaf abbaa isii lakkiftee si jaalattee onnee dhugaatiin jabaattee jabeessuudha qabda haqa isii eegdee sirritti. Yoo ifii nyaattellee nyaachiftee yoo uffatte isiifis biti. Baga gammaddan misirroolee har'a isiniif dhufe guyyaan kana wiine gaa turtan duraan jechaa yommuu nutti gayaa. Seeqaa wajjin qoflaa taphadhaa isintu waaliif baxxaaniyaa. Dooseen kophummaadhaa cufamtee hin galtan gaana hamadeeyaa. Horaa wajjin umrii dheeradhaa Abdurrahmaanii fi Fatiyaan. Aruustitti teenya Fatiyaan qalbii as deebisi meenatti. Abdurrahmaan argachuun kan kee badhaasuma rabbii guddaati. Gaarii namaa kan rabbiin tolchee haalaa fi amala isaati. Bashaasha seeqeesiin taphatu kan gammachiisu qalbii teeti. Akkaan jabeeffachuudha qabda bareechitee jiruu isaati. Habiibii koo jedhii yoomiyyuu sin jaaladha akka gaariitti. Hayyama isaatiin malatti deemuun qabdu bakka biraatti. Nama inni hin jaalannellee ol hin naqi mana isaati. Haasida isaa irraa fagaadhu jabeessi abbaa manaa keeti. Jabeessi kanaan si dhaamadha lafatti hin dhiisin dhaamsa kooti. Waa'ee bultii baruu barbaannaa qabna kunoo hayyuu namaati. Baabaa keessan Abuu Fawzaan koo hunda isaa markaza Sheekh Umar irraa barii ilmi isaanii halkanii fi guyyaa sin dabriin. Eega rabbii gammachuun taysaan isaaniin baaretti kanatti. Galatooma habiibii kan koo jannata gaalanni kan keeti. Sin jaalanne sin haa jaalatu rabbiin guddaa mootiin moototi. Galatooma sin jechaa jiran Fatiyaa fi Maas Abdurrahmaan. Baga gammaddan misirroolee har'a isiniif dhufe guyyaan kana wiine gaa turtan duraan jechaa yommuu nutti gayaa. Seeqaa wajjin qoflaa taphadhaa isintu waaliif baxxaaniyaa. Dooseen kophummaadhaa cufamtee hin galtan gaana hamadeeyaa. Horaa wajjin umrii dheeradhaa Abdurrahmaanii fi Fatiyaan.